Hoodhu sadeen kana fudhadhu narraa deemee asii. Dalagaa irra nan dhorkini waan itti jiru nan irraanfachiisin hin fa'i. Fa'i asii. Fa'i nan ee sadii. Ayyee sadii. Fa'i. Tana gawwaa dhiisii mee warra asii irraa achi yaatee mudhii lafaa fi nyaata. Gowwaa naan jettanii sa'aatu isin itti yaatan sana mee akka rafnu laaltanii irratti baru. Bakkuma isin ooltanuu isinuma arguu qabaa. Ahaa, hadha waa dhufuu noonu godhadha waan dhiiraa si haasofsiisa. Isinumaa bakka dhaqee dhaqee argee dhufe malee bara isinumaa eegale. Hayyee kottu walaa halaallu. Waan ilaalini jee bara. Hayi maa walaa natti yaate gaa maal. Anoo humnaan qabu waa tokko siin godhu. Du'ee baaduusillee aansinee hirraanfadhu. Anoo humnaan qabu. Obboleessa kiyya. Maal taate isaarra maaliif dhufte? Hajaa maaliif akka dhufte? Xulloytee akka na bira teesse akka miskiinaatti waan na gaafachuu feetu guutuu na gaafadhu haa. Egaa. Maal taate waan feetu guutuu na gaafadhu haa. Bar xiqqishoo irraa. Maal waan kana akka jeertee as taa'u jirta moo maali mee waan feete san arra madarasaa sin dayin maali gaara kootee. Qofoon hin bitadha. Qofoon hin bitadha akka nama gaafatanii gizee na bira dhufuu feetu naa bilbilsiin hin jenneen. Obboleettii akkamittiin si bilbil? Bar qofoo Duba gizee na bira ol seentu naa bilbilii ayyaa yeroo hunda sa'aa 24 mashkuula akkaan ta'e na beekte si hojii haasa'uu hin danda'u. Amma maal haajamtee maal feetu moo feetu dafii na himi. Sa'aatii akkuma obboleessa kiyyaatti ulaayii durra keessee na dhorkuu barbaadda? Lakkii asin si dhorkuun barbaadu yaa obboleessa kiyyaatti humna qaaliidha obboleessa qaaliidha keefittiin akkas godha. Garuu yeroo hundaan si ilaalee si haasa'uu hin danda'u. Mashkuula sa'aa 24 sanumaaf malee waan birootii miti. Sa'aa 24 an boqonnaan qabu akkuma naa agartu kun kun yoo maktaba dhaqees uummanni achi na iyye mataa na dhukkubsan atis as dhuftee obboleessa kiyya waan barbaadu guutuu tilifoonaan na himi. Gizee tilifoonaan na himte anchi akkasii fi mura dhayitee waan feetu baankii irraa fudhattu mana keessa waan takka kaan hin kaan. Kanaas amma maallaqa kanaas namaan na bira fidee amma na bira kaanii na biraa kutan amma uummata maktabaatiif hin kennu deema. Kana kajeeltee kanatti as teessamu maali? Laa namichi kana bakka inni jiru naa himi. Namticha bakka inni jiru siin himuuti amma hoodhu sadeen kana fudhadhu narraa deemee asii. Dalagaa irra nan dhorkini waan itti jiru nan irraanfachiisin hin fa'i. Fa'i asii. Fa'i nan ee sadii. Ayyee sadii. Fa'i. Tabadda Aasiyaa. Haasofne taphannee haasawaa jirraati dhugi gaatis. Dhugu jiraani. Geeleen teenya ara mana jirti. Ara geelee kee kana nu afeere. Saniifuu amma mee dhugu dhiiga jiraani. Chilchi yaadisa. Akkasitti akkamitti taane tokkoon tun si taatee jirti. Seeraan ala ta'ee naaf ta'e maashaallah. Ganaa manan teenyumaa naaf jedhe. Geelee teenya san dhiifneetuma isiin nu agarsiistee nu afeerte. Ganaa ganama osoo dhufu tokkoon tun si taatee jirti. Wanni waraqaa fi gowwaan qabe gadi hin dhiisu jedhanii mana hunteen nuu yoo naachi. Ganaa moggoota mana hunteen. Mana hun taa'uus hin jedhan dhadhaa hun galuu barbaade. Hin galu asumaan bulan. Bakka akkanaa nu fiddeemu tokko argeen beeku addunyaa kanarratti. Bakka kana jaaluu isin keessa. Agartee mi galatoomi wallaati geelee teenye geeleen teenye tun gaariidha agartee. Wallah nama gaarii namni tokko tokko bakka akkanaa sin geessu bakka badii malee. Bakka badii malee isin agartee akka nu afeertee bakka akkanaa nu fiddee hojii hojii haasoo. Bunni yoo mi'aawu. Ni mi'aawu siitee jiraame. Akka jaaman naa ta'e wallah. Wayi taphadhu haasoo kaa maal. Taphachuu jira. Akkana ciisiite oggoggaas rahaa godhe akkanatti isin taa'in akkana jiidhaa. Mana mana teennaa miti lafa dhaafaa jedhee shakkaaba. Hin ta'in iddoo itti ciisichi. Suutuma kaa. Suutu. Naa ta'ee jira. Kee kaffatanii? Wayi arra bunuma kanaa garaa if guunneeti boru kee kan nu afeerta arra bunni kunu nu garaan dhuma hanga torbaanitti maal taateeti? Torbaanii? Ana baatitti naa keessaan dhumu. Wallah. Ati hedduu gammaddee fakkaatti geeleen teenyi tun gammaddee jirti arra. Manatti akka namni maan gammadde sana. Hoggoggaa. Ganaa siin fide geelee ijabtuu qaba cimtuu. Karaa deddeemnu kun hin jiraa miidhee nu garsiisa kaatee mana hin ta'e. Siin garsiisa qajeellotti wayi ganaa bara. Arra lafaa shaajii dhugis duraan qabbaneessi. Garuu kophaa kana namatti hin toluun qorra xiqqoo. Kabiroo fidee asiin si cinaa haawuree. Maa kun daruuriidhaan. Kun daruuriidhaan miti. Ati itti dhageesse? Na qaqqabbanaa'ee jira kabiroo fidii na cinaa kaayi yaada joo qabdi. Si dabalu? Jechuumaa fi malee nagaya. Yoo feete dabaladhu hin saalfatin egeelee bakka toon tun saalfannoon hin jirtu nuti dhalaadha. Dabalannaare? Yoo feete haa yoo si feesise. Kalaas adeemnu faalfanoo hin egeelee ati si qajeelchinaa fa'i. Si qajeelchinee manaan geenyee nutis galle geelee keenya san bira durii fixxee keessa maal hin fixxee. Akkanuma deemnee dhufne. Ati hirriba keessaallee naasoo ta'e qabdu. Hirriba keessatti ta'inaa so'atuma haasawaa. Akkanutti hin beekne dafiiti. Dachaasii as kaayilaa akkuma duraanitti deebisnaa. Nu beeynaan garuu nu fitti. Nu fitti kophaa keenya maaliif wanni hin gootetti nuyi asii amma kanuma bira dhayna akkuma duraan mana keessa jirrutti. Wanta kan duraan dhadhaanii meeshaatti afaan hin jiran. Hin qabdu hin qabdu. Bunni akkamdha? Bunni ati faana itti dhuyde buna 3 moo 4 dhuydeemi? Faaya 3 4 maal dhuyne tapha dhugaa tapha dhugaa jookiin tokko san dhuyne malee. Jookiin 3 fi 4 gaafa siinii xixiqqoo sun meeqa? Bageesse. Amma gaafa dhugumatte. Duraatti nagatanii as dhaqanarra. Ajaa'ibuma qabanii lakkee amala duraan hin jirre fidanii. Maal jechuun wanti nagatanii deemanii foo? Mee eessumaa dhufanii akka isaan mallaqa maa hin dhufan jecha. Ajaa'ibuma lakkee. Mee osoo gidduutti dhaabbatu bakkuma irraa dhuftan natti hima. Eessa dhuftan? Dhiiruma bira dheettanii dhuftan malee waa nagaa fayyatti isin dhukkubu qaama bakka biraa dheettanii akkamii isin dhukkuba. Obboleessuma xiqqaa isin tuffatan sanitti isin hima. Dhiira biroo dhaqan nama dhukkuba aayitti. Tumee ofirraa isin ari'uu dhooruu kan deebitanii. Si dhukkubee agartee. Hayya isin tumee. Ati hanqa gabbaana dhiira bira dheettee nuti baras jirra. Wanni waan dhiiraa wanni haasoo itti fuuldura fi irratti dubbii balleessuudha waan bakka dheettanii dhuftan beektuuf amma dhiisin. Nuti waa'ee dhiiraa dubbannee. Mee amma silaa mucaan bakka tam isin dhukkubse. Yoo kanaan dura sima dhukkubsee agartee malee nuti waan takka nu dhukkubne. Nuti hin dayne laala yaabaleetii tiyya bikka takka illee anfaan keessaa fuarra akka tokkoon jiraa lallaaqameetiin jira. Akkana jedhaa miira kuma silaa keessa silaa kayaabo. Maal har'a singiggoo deeqqifadha deeqqifadha singiggoo. Namichaan sin geggeesse maal sin geggeesse? Maal ol na tuttuqaayi maal dhibbe? Namticha. Namticha eeddisa? Namticha maal itti? Na hojjete bar. Duba namtichi eessan na dhufee na sin geggeesse eessan na dhufe namticha isiin namticha namticha maal jette nuti waan godhe. Hai eessa itti dhufte maal hojii gara galtaa miti laa sin achuutu. Ahaa hadha waa dhufuu noonu godhadha waan dhiiraa si haasofsiisa. Isinumaa bakka dhaqe dhaqee argee dhufe malee bar isinumaa eegale. Hayyee kottu walaa halaallu. Waan ilaalini jee bar. Hai maal walaa tannatti haase kaa maal dhufte laafattee dhufte isa. Hai hojii bar fayyaa qabdi. Warri waan nama dhiiraa bira dhaqe. Dhugumaa akka si lallaafu na si lallaafe na fakkaate kana gumaa fayyee takkatti hin lallaaffanne. Daawutti yoo si lallaaqan malee annamu na lallaayine mee gattaa'e. Gattee nyaate na gattaa'e mee. Lallaafatte barti. Namni dhiira bira wal galee hin lallaafu. Isi singiggootti jiran beektaan. Ati hoo ati maal sitti jeesse? Amma eessa isin dhukkuba natti hima? Ana amma hunatti jira. Ni dhageessa akkanumatti qishuudhaan akkanuma. Gara si dhukkuba? Maa wallaalta maa wallaalta? Dhukkuba. Atillee bakki si dhukkuba akkamii beekte? Ani moo? Anaatu itti himee barakkin jee. Maa akkana wal waattanii nyaata jira akka duraan inni taasaa hawaii maal ta'a? Amma namni dhiira bira ooltan nu jettaami namni dhiira bira oole yoo oolatan hin beeksinu walaa oolon. Yaada bareeda fijjeewu. Ati qottu dura naa si ulata. Amma isin lichuutu meeshaa isin dhukkuba natti hima. Garaa. Gara isin dhukkuba? Meeshaa isin dhukkuba? Dhuuraalee isin dhukkuba waan dhuuraa gati meeshaa isin dhukkuba? Asillee nu dhukkuba. Lallaa isin lalaale jee wayi maa wallaalta isaa. Achillee nu dhukkuba asillee nu dhukkuba hundaa nu dhukkuba. Handhuuraa olis handhuuraa Bakka wali. Dudduuba ta'e isiin. Handhuuraa olii fi handhuuraa gati si yaa yaa balayaatti dhukkuba lallaa qabtanii dhuftan ka. Awaasa haalaan laa rabbi mana lallaa jedhani. Uu harka raawwa fagaadhaa. Taa'ee harkaan hayyaa. Duuba maqaan dhiqattama akkanuma na seentan. Mucayyoo ati ni maraattee buna dhuyne sattu. Buna. Buna dhuytani. Buna tuwaara keetu bakka isin obaasee isin macheessee isin raffifate ka. Allah Allah Allah. Isin raffisee isin lallaaqe ka yaaki. Ati obboleessa keenya. Maal akkamitti Haadha isin hin beeksitti waa bira oolte. Waa bira oolte malee intala obboleessa keenyatti kanatti obboleessa keenya. Yeroo ammaa kana laa dhiirri isin affeerra gurgeesse shaayii yookaan buna uma arge kana yookaan isin bituu danda'a uma dhugan kana haa ta'u ayilaanduma faantaa fallee haa ta'u isin biteemi isin affeerraadhaatti itti gaggootanii dhuyde Namni nama meeqa akkanatti sababa waan affeerraa tanaatiin itti taphachuu jira. Isin irraa fuutanii itti dhuydanii isinitti hin taphatin. Nama meeqatti akka taphachaa jira affeerraa jedhanii nama affeerraa. Kanaafuu amma dawaa keessan naqaniitti isin obaasanii isinuma raffisa dawaan isin waan takka quban qabdanii. Gijee isin hirriba keessaa dhageettanitti namichi waan taphatu sunitti taphate geeffate. Kanaafuu isin amma ana gowwaa fakkeessitanii teessanii akka nama qaruu ta'ee fakkaatanii qaruutummaa durii beektaa namarra dabalate. Akka malee nama gooti. Kanaafuu guyyaa tokkotu akkasitti isinitti taphatu ta'a. Mucattiin tun tagawwaadha innee nuti yaadnu tun agartee waan akkana kanaallee ni dubbattee agartee nurraa haqina agartee akka nuti bakka biroo dhaynee dhuftee shakkiteense akkatti haasoftu agartee takka haasoo akkanaa dhageessee isiirra. Isii wanni waan mana taa'u kun waa hunda beeka. Gawwaadhee waa hunda ni fixa illoon gawwaadha. Amma nu qabdi shakkawa. Maal jettan? Laa wanni jenna reefi qaraasa shaayii achi burcuqqoo shaayii achi daddafannee safuuta jedhee gaafadhe waan takka wal na gaafattu kan bira. Ani yoo isin waan dhadhashu eegaltan akka amma jirtan kanatti immoo mistirumaa isin hedduu jiraati. Akka amma jirtan kanatti itti fufsan taatan isin hima. Masuurummaa teessan fudhadhee taa'uu hin danda'an. Anaan gayoomi booda namni isiitu quba qabaatillee wajjumaan jirtan jiran osoo waan tokko sirra gane osoo waan tokko balleessitani namni tokko fiigee osoo isin duuba isin seenee manatti anaan amma isatti isin himu malee bakka waan takka filannoo biraan qabu. Waan isin jawaabifti tiyya. Galatoomii gorsa keetii. Atillee sooma keenya kana babbareeddee luugatu deemta amma nuun fayyaan qabdu isin. Waaqaa walii asuma taa'ii. Ni babbareedna ni babbareedna tanaaf namni akkana nuun deddeebi'e nu affeera osoo ta'e guyyaa takka bakka hin taanetti kufuuteettan. Isin ijoolleen qaruute warri barumsa qabu. Har'a isin nagawwoofsitanii ta'a alatu gowwaadha isin qaruuteedha. Booda babbareeddu butanatuyyuu jigee boo'u ta'a. Mucattiin gawwaan isatti illee akka nun himne meeshaa godhofachaa achi baanu kam jettaati. Yeroo mucattiin gowwaadha beekte kalaas tana qabanne bakka takka hojjetan hin deemu. Bakka oolli isin illee ittiin himin tun arginaanin achiyyuun baatu qaba. Geeleen teenya san dhageenya guyyaa deemka bikka kana caaluun isinii geesse isinii dabaluu maal feetan gizeettu bikka isiin nu geessite sana agartee ganamuu dhayneetuma achi warra haa goonu. Garuu amma booda isiin kana kana isiin haa iyyaa oltu nama keessaa qaaqaa oltu. Dambi waan ittiin baay'isa. Kopha makeenya koo adduma keenya firaa yaadna tana bu'aa dubbaan deemuu Akkanatti wanti wanni mana keessatti tuulamtee teessu waan akkanaas wanni mootii mana keessa wanni tuulamtee teessu sa'a 24 wooma kanaa kan amma obboleessi keenya yoo himte kan ammallee sa'aatuma isiin raftu sana gartee sa'aatuma beenu sanitti dhokannee jalaa humnaa. Tuni gowwaan marafa malee maaliif beekti bakkuma isiin raftutti gannee biraa deemna. Bishaan walitti naqanii. Bikkisan sii taatee miira haa godhuun akkam. Ambar giddi maal na galchite bargaafsan. Waay waay narra dhiisaa boruun si geessa boruun si geessa fataa shaasi godhee si fida. Ammoo jechuun waa barbaachistee. Waa barbaachistee ni jiraan takeelee teenya sana tana gawwaa dhiisii mee warra achi aanee mudhii lafaa fakkeenyaati. Gowwaanaan jettanii sa'aatuma isin itti dhiyaatan sana mee akka rafu na laaltanii achi godhu. Bakkuma isin ooltanuu isinuma arguu qaba.